amantaa dhugaatii miti. Haa ta'u malee amantaan dhugaa kan rabbi biraa dhufee fi rabbi ilmaan namaatiif filate amantaa tokko qofa. Sunis islaamummaadha. Islaamummaan amantaa dhugoominnis quraanaa fi akkasumas kitaabilee quraanaan duratti buufaman keessatti ibsameetiin kan jirudha. Qorannaan tokko waan jedhu amantaa malee jiraachuun miidhaa hamaadhaaf nama saaxilaa jedha. Qorannaan Global Organization of the Health jedhamu tokko akka ibsutti namoonni dhukkuba depression rate dhukkuba dhiphachuutiif saaxilaman kutaa biyya lixaa kana keessatti namoota miiliyoona 121 akka ta'e jarmayin kun addeessee jira. Kana keessa 200 dhiira caalaa kan miidhame dubartootaa jedha. Akka qorannaan kun addeessetti sababbiin dhukkubni kun warra lixaa dararaa jiruuf hedduu warra lixaa kun amantaa hin qabanii amantaa malee jiraatanii amantaa malee jiraachuun ammoo miidhaa hamaadhaaf akka nama saaxilu addeeffama. Warri lixaa hedduun amantaa hin qaban namni amantaa hin qabne kun akka hin qabu. Namni amantaa hin qabne soorata keessatti jireenya keessatti waan haraama taate fayyadama. Keessa warri lixaa wanti isaan sooratan bineensota ilbiisota rabbiin haraama godhee fi kanneen kana fakkaatan fa'aa sooratu. Bineensi addunyaa kana keessatti akkaan foon isaa nyaatamu kan ofii haraama ta'e tokkotu ture. Maqaan isaa booyyee jedhamu. Booyyeen warra lixaa kana biratti foon isaa hedduu nyaatama. Sababbiin warri lixaa foon booyyee nyaachuu filataniif foon booyyee nyaachuun borcii namaa dabala. Sababa borcii baasuutii jecha warri lixaa wanti isaan sooratan booyyeedha. Akka qorannaan addeessutti bineensota rabbii fuula dachee kanarratti uume keessaa bineensi akkaan ajaa'aa fi xuraawaa ta'e booyyeedha. Booyyeen amala inni ittiin beekamu keessaa tokko booyyeen waan alba'ee deebisee soorata. Amala biraa immoo booyyeen kan qabu keessaa yeroo sagaagalummaa yookaan fornikeeshinii raawwatutti hiriyoota isaa guutuun guutuutti waamee irratti affeera. Biyya lixaa kana keessatti ammoo hawaasa qaroomaa kan jedhamu kan siivilaayizeeshiniidhaan teeknoolojiidhaan diinagdeedhaan hedduu guddanne jedhan kun wanti isaan raawwatan foon booyyee fi waan biroo akkasumas dhugaatii sammuu namaa hadoochuu erga dhuganiin booddee daansii taphatan. San booda ammoo haadha warra walii wal jala jijjiiru. Fornikeeshinii wal raawwatu. Ati haadha manaa tiyyaa wajjin ciisi. Anis haadha manaa ta'e wajjin ciisaa mi waliin jedhu. Isaan foon booyyee nyaatumi. Kanaaf hojiin isaaniis kam akka booyyeeti. Har'a dhukkuba kanaan kan rakkachaa jiru eenyuunni isaani. Depression rate warri saaxilaman USA'n sadarkaa takkaffaa irratti biyya argamtuudha. 22.9 dhukkuba depression rate'tiif saaxilamanii jiran. Biyya akka Faransaa ammoo 18.2 dhukkuba dhiphachuutiif saaxilamanii jiran. Biyya akka Biraaziil jedhamtu Biraaziil tun addunyaa irraa wanti adda isii taasisu tokko oomisha bunaatiin beekamti. Biyya san keessaa 20 dhukkuba dhiphachuutiif saaxilamanii jiran. Seenaa biyya Awurooppaa keessaa ka'onnee namaa dhahu tokko yeroo isin hime dubartiin takka ilmaan sadii qabdi turte. Isiin garuu dhukkuba dhiphachuutiif saaxilamteerti. Erga dhukkuba dhiphachuutiif saaxilamtee booddetti ilmaan tiyya dhukkuba hamaa kanarraa baraaruu qaba jettee ilmaan isii sadeenuu gocha suukkaneessaa ta'een ajjeefte. Billawa qartee erga saniin booddee ilmaan isii sadeenuu gocha suukkaneessaa ta'een lubbuu isaanii galaafatte. Xumura irratti ammoo isiinis of ajjeefte. Dhukkubichi kun dhukkuba hamaadha. Biyya Iswiidin jedhamtu keessaa namni 4 yoo jiraate namoota 4 keessaa namni tokko dhukkuba dhiphachuutiin akka qabame qorannaan addeessa. Namni 100 yoo jiraate nama 25 irratti dhukkubni kun akka argame qorannaan kun mul'isee jira. 25 biyyuma san keessatti dhukkuba depression rate'tiidhaaf akka saaxilaman addeessa. Furmaanni isaa hoo maali? Dhukkubni kun argame falli isaa maali kan jedhuudhaa fi qorannaan sun yookaan istaataksii sun akka ibsee jirutti uummanni kun gara amantiitti deebi'uu qabanii
amantaa malee jiraachuun miidhaa hamaa dhabnama saaxila. Waa'ee kana quraanni waggaa 1440 duratti boqonnaa xaahaa basmalaa 20 aayaa 124 hanga 125 irratti nama amantaa irraa garagalee quraana irraa garagalee biyya lafaa kana keessatti jireenya tasgabbii hin qabne jireenya cinqaa kan boqonnaa hin qabne isaan jiraachifna. Akkasuma immoo guyyaa qiyaamallee uummata kana ballaa goonee isaan kaafna jira Rabbi. Amantaa malee jiraachuun rakkoo hamaadhaaf nama saaxila. Namni amantaa hin qabne akka hin qabu hin jira malee hin jiru namtichi. Maaliif amantaa hin qabu waan ta'eef. Akkasuma suuratu zukuruuf boqonnaa 43 aayaa 36 irratti nama quraana irraa garagalee sheeyxaana isatti ramanna. Innis isaaf hiriyyaadha jira Rabbi. Amantaa malee jiraachuun kanaaf rakkoo hamaadhaaf akka nama saaxilu quraanni addeessee jira. Islaamummaa keessatti daran addeeffameetiniin kan jirudha. Faallaa kanatti ammoo qalbiin uummata fuula dachee kanarra jiran keessaa qalbiin uummata nagaa qabdu qalbii muslimtootaati. Muslima sanu kan fedhinnaa isaa guutuun guututti khaaliqaaf kenne kan ajajoota hojiirra oolche kan rabbitti amane kan ergamaa rabbiititti amane kan quraana jaalate kan quraanatti dalage kan hadiisatti dalage kan islaamummaaf of kenne kan badii hundarraayyuu amantaa kanaan daangeffame qalbiin isaa immoo tasgabbooftuudha jechuudhaan quraanni addeessee jira. Quraanni ifaan ifatti qalbii muslimtootaa tasgabbooftuudha jechuudhaan suuratu ra'aad boqonnaa 13 aayaa 28 irratti qalbii muslimtootaa tasgabbooftuudha. Tasgabbii kana argachuun kan dandeessan alaa bidhikirillaahi tatma'innul quluub. Faaruu rabbiitini dhikirii rabbiitini qalbii muslimtootaa kanaan boqonnaa argattee jedhan. Warri lixaa yeroo sammuun isaanii garmalee biizii ta'ee waan tokko raawwatu. Mee gaaffii takka isin gaafadha. Yeroo garmalee mobaayilli keessan appilikeeshiniin isaa yookaan siistamni mobaayila keessaa yeroo isiniif ajajamu dide maal gootu? Jalqaba irratti ristartii gootu. Ristartii jechuun mobaayilii ni cufata deebi'ee banama. Yoo sanii si dhiiree maal goota? Sooftiweer daawuloodi goota. Kana jechuun appideeti. Haaromsuu jechuudha. Warri lixaa kun yeroo sammuun isaanii gara malee cinqamee rakkatutti wanti isaan dalagan sujuuda bu'aa jedha. Sujuuda bu'uudhaan sammuu isaanii kan gara malee cinqamee jiru maal godhan warri lixaa kun rifireesh godhan. Ni haaromsanii jechuudha. Nuyi icciitiin kana waggaa 1440 duratti nuu gale. Waggaa 1440 duratti icciitiin kana nuu gale. Nuti uummata filatamaadha. Nuti uummata jaallatamaadha. Nuti uummata fageessa yaadu. Nuti uummata fagootti argu. Nuti uummata rabbii walii galee jiraatu. Nuti uummata akhlaaqa gaarii qabu. Nuti uummata hojiif dhufe. Nuti uummata mul'ata qabudha. Uummanni kun jennaan uummanni islaamaa. Uummanni islaamaa kanaaf uummata filatamaadha. Addunyaa kanarra sababiin dhufaatii kennaa, sababiin uumama kennaa khaaliqaaf ajajamuudha. Khaaliqaaf buluudha. Isaaf gadi jechuudha. Isaaf sujuuda gochuudha. Kanaan alatti hin jiru. Rabbiin sababiin du'aaf jireenya uumeef qormaataaf. Sababiin qormaanni biyyoolessaa inni entiraansii jedhamu barbaachisee maali? Barataa jiddu galeessaa fi barataa cimaaf dadhabaa addaan baasuudhaaf akkasumas osoo qormaanni intiraansii jiraachuu baate barattoonni hundi isaaniitu yuunivarsiitii seenu. Keessayyuu wanti isaan baratan barnoota fayyaati. Hundi isaaniitu doktora ta'an. Ilaala gaafa doktora ta'anii achii gadi bahan kun qoricha bowwoo silaa kataayifooddii namaa kenna. Kun doktora ta'ee ba'a kun tortoraa ta'ee ba'uu danda'a. Saniif jecha barataa cimaa jiddu galeessaa fi barataa dadhabaa addaan baasuudhaaf qormaanni intiraansii barbaachise. Saniifis rabbiilleen sababiin du'aaf jireenya uumeef eenyutu hojii gaarii hojjataa ilaaluudhaaf? Kana jechuun qormaataafi jechuudha. Ati amma qormaatatti jirta. Salaattee jirta. Kan salaannes qormaata jira. Eenyutu qormaata kana dabraa jira? Guyyaarraa riippoortiin gabaabni gama rabbiitiin dabraa jira. Saniif jecha sababiin rabbiin du'aaf jireenya uumeef eenyu namaatti hojii gaarii hojjataa ilaaluudhaaf? Uumamtoota hunda keessaa warri filmaata bilisaa qaban ilma namaatiif jennee qofa. Malaayikoota dabalatee bineensonni hundi isaanii filmaata bilisaan qaban akkuma rabbi isaaniitti ajajatti jiru. Malaayikoonni
hundi isaani fedhinmaata bilisaa hin qaban yeroo jennu ajaja rabbii guutuun guutuutti jala deemanii jiran jechuudha. Saniif nuti khaaliqa keenna gadi jechuutu nurraa barbaachisa. Biyya lafaa kanarra jannanni tokko ni jira. Namni har'a rabbitti amanee jannata keessa jira. Bakki inni itti deemullee minal jannati ilal janna. Jannatarraa gara jannataa warra deemutu jira. Gariin isaa ammootu minan naari ilan naar. Ibiddumarraa gara ibiddaa warra deemu jira. Namni har'a islaamummaan qabne rabbitti namanne fuula dachee kanarra ni jira malee inni bidduma keessa jira. Cinqaa keessa jira. Xiqqeenya keessa jira. Azaaba keessa jira. Iddoon inni itti deemullee eessa? Minan naari ilan naar. Ibiddumarraa gara ibiddaa deemaa jira jechuu. Namni salaata hin qabne bakki deema inni itti jiru ibidda keessa jira. Bakki itti deemaa jiru immoo minan naar ilan naar. Akkasii miti ibiddumarraa gara ibiddaa deemaa jira jechuu. Isinii galaami bakki dhaquuf deemu ilmi namaa akiraadha. Akiraa sun immoo bakka dhaqanii deebisaan hin jirre. Kanaafi jannanni duniyaa tanarra jirtu islaamummaa qofa. Hayyuun guddaan tokko Ibnu Taymiyyaa jedhaman. Ibnu Taymiyyaa rahmatullahi alayhi. Akkana jechuudhaan dubbatan. Inna fi duniyaa janna man lam yadkhuluha falan yadkhula jannata al-akhira. Fuula dachee kanarra jannatatu jira. Namni jannata duniyaa tana hin seenne tana akhiraallee hin seenu. Yaa Ibnu Taymiyyaa mee jannanni duniyaa sun tami jedhanii ummanni isaa Ibnu Taymiyyaa gaafatanii turan. Ibnu Taymiyyaallee rahmatullahi alayhi jannatu iimaani billahi. Rabbii tokkocha qofatu amanutu jannata duniyaati jedha. Kanaafi nuti amma jannanni duniyaa nuti qabannee jirru kan jala yaa'aatiin hin jirru jannatu iimaani billahi. Sun islaamummaa qabachuu keenya kabiraatti miti jechuudha. Kanaaf islaamummaa kee jabeeffadhu, hojii gaarii hojjadhu, cubbuu hojjechuu irraa baqadhu siin jedha. Nahnu qawmun masaakiinun naakulu arzaaqana wanantadhiru aajaalana. Hayyuun guddichi imaama afran keessaa tokko tahe imaamu Ahmad akkana jedhan. Nahnu qawmun masaakiinun nuti ummata miskiina naakulu arzaaqana waan rabbiin nuu qooda irraa ni sooranna akiraa kennallee ni eeggannaa jedhe. Akiraa beellamaan taa'usan sanillee ni eeggannaa jedhe. Kanaafi akiraa ta'een na jabeeffachuutu barbaachisaadha. Jireenya duniyaa irra kan akiraatu irra filatamaadha. Walal akiratu khayrun laka minal uulaa jedha rabbi subhaanahu ta'aalaa. Kanaafi jireenya duniyaa irra jireenya akiraa filadhu. Ilaalcha kan kee islaamummaan sirreeffadhu. Amala kee islaamummaan sirreeffadhu. Kanatu nurraa barbaachisa. Waakhiru daawaanaa anilhamdulillaahi rabbil aalamiin.